Nagaan Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Torbee gaarii akka dabarsitan Waaqayyo wajjin abdii guddaan qaba. Sababni isaa lafi mijates mijachuu baattes biyyi lafaaf kan isheen qabdu qabeenya keenya miti. Kanaaf biyya lafaa keessa qoreef qoraattii hedduu yoo jiraatte illee haalota dabarsinee guyyaa kana geenye isa nu gargaareef galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kun sagantaa barnootaa ifa Kiristoos Baabil Institute yommuu ta'u, yeroo hundumaa karaa qaamaa obboloota koo waliin taanee magaalaa Naqamteef naannoo ishee irratti leenjiiwwan adda addaa laatamaa tureera. Ammas laatamuuf itti fufaa jira. Asiis karaa onlaayinii torbanoota 30 oliif asiin waliin dubbii Waaqayyoo fi akkasumas immoo leenjii waa'ee teekinooloojii fi kiristaanummaa tireendis chaalenjis wantoota jiran waliin barachaa turreerra. Kanaaf har'a kutaa 30ffaan keenya mata duree kanaaf isa dhumaati waan ta'eef haga kutaa biraa walitti deebinutti har'a guyyaa isa dhumaa isa maraa itti goonudha. Guddina dhala namaaf teekinooloojii fi akkasumas immoo giloobaalaayizeeshinii wajjin wal qabatanii chaalenjoota jiran ilaalaa turreerra. Har'a garuu soluushin maal goona isa jedhu torbee darbe jalqabne waliin xumurra jechuudha. Kanaaf macaafa Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 15 hanga 17 akkas jedha. Egaa akkamitti akka deddeebitan haleelaa ilaalladhaa. Akka warra ogeessotaatti malee akka warra ogeessota hin ta'initti hin jiraatinaa. Guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo isiniif kenname otoo ittiin dabarsinitti hojjedhaa. Kanaafis jaalalli gooftaa maal akka ta'e hubadhaa malee wallaalota hin ta'inaa jedha. Macaafa Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 1 hanga 3 akkas jedha. Ifni kee dhufeeraa, ulfinni Waaqayyoo siif ba'eera, kanaaf ka'ii ibsi. Kunoo dukkanni lafatti ni uffisaa, dukkanni limixiinis saba irraa ni dhoksa. Saba lafa irraa ni dhoksa. Siif garuu ifni Waaqayyoon ba'a, ulfinni isaas irratti hin argama. Sabni lafa irraa gara kee dhufu, mootonni gara ba'a biiftuu irraa siif ba'u ni dhufu jedha. Kanaaf waa'ee ogummaa fi waa'ee ifa Kiristoos wal bira qabee kutaan kun lamaaniin dubbata. Kanaaf ogummaadhaan guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif ogeessota akka taanuu fi ogeessota duwwaa ta'uurra gararraayyuu immoo nu keessa wanti jiru tokko inni guddaansaa Kiristoosiif Iyesuusiif taanee akka jiraachuu qabnu nutti mul'isa. Kunis immoo ifa akka taane dhaloota warra kaaniif akka taane nutti mul'isa. Kanaaf torbee darbe waa'ee gahee waldaa kiristaanaaf hawaasaa akkasumas tajaajiltootaa jalqabnee turre. Kunis bara ammaa kana keessa waldaan kiristaanaa baratti rafaa jirtu keessa jirra jenneerra. Bara addunyaan qaroomte beekumsa guddaa fakkaatte baay'ee deemte fakkaatte keessa waldaan kiristaanaa garuu baratti rafte keessa jirra jenneerra. Dhaloota kan mentor godhee guddisu baratti hin jirre keessa baratti fakkeenyummaan abbootaa fi abboota amantii irraa baratti dhibame keessa dhaloonni baratti wal dhaga'u dhibe keessa. Kunis immoo jenereeshinaal gaappiin baratti uumame keessa jirra jenneerra. Kanaaf dargaggoonni baay'een keenya daa'imman keenya abboota keenyan dhageenyu. Abbootiin keenyas immoo dhaloota kana dhaga'uu baratti didan keessa jirra. Sababni isaa dargaggoonni bara ammaa keessa jirru abboota keenya akka wallaalotti akka duubatti hafootti lakkoofna. Abbootiin keenya immoo dhaloota bara ammaa kanaa dhaloota akka cubbuudhaan faalamee fi dhaloota Waaqayyoon hin beekne jechuudhaan dhaloota kanarratti yaadaaf komee kaasuurraa kan ka'e gaappiin akka uumame jiru hubanneerra. Kanaaf eenyutu eenyuun dhagaa, eenyutu eenyuun barsiisa, eenyutu eenyurraa barata kan jedhu bara ammaa kana keessa gaaffii ta'ee jira. Maatiin baratti waliin dhageenye, dhaloonni kun bara itti waliin dhageenye, maatiin firri baratti waliin dhageenye keessa jirra. Bara ammaa jirru kana keessa bara wal barsiisuu, wal hubachiisuu gararraatti baratti bara raajummaa ta'e keessa bara raajummaa hojiin hin mul'anne baay'eensaa ta'e keessa jirra. Kanaaf jaarraan dhalootaa kun jaarraa gaarii fakkaata. Jaarraan kun jaarraa ifaa fakkaata garuu dukkanadha. Jaarraan kun jaarraa jireenyaa fakkaata garuu baratti dhalooti qalbii diddiirannaa keessa hin jirre keessa jirra. Hundumtuu baratti ani beeka ani mataadha jedhu keessa jirra. Wangeellis har'a dhugaa wangeelaa lallabamu gararraa dhalooti baay'een gara faayidaa irratti kan hundaa'edha wangeelii lallabamus. Kunis immoo hiikii wangeelaa waliigala haa ta'u malee
Wangeelli hiikamaa kan hin jirru individual based yookiin perspective mataa yookiin immoo waldaa yookiin nama namaan hiikisa adda adda ta'a. Macaafni dubbiin waaqayyoo garuu nama namatti hiikisa adda adda ta'a. Otoo hin taane nama hundumaaf ergaa adda addaa qaba. Kanaaf hiika isaatu adda otoo hin taane anaaf jireenya koof hojii addaa hojjeta. Garuu dubbiin macaafa qulqulluu waldaatii waldaa namaatii namaa biyyaa biyyatti garaagarummaa hin qabu. Sababni isaa macaafni qulqulluu fi dubbiin waaqayyoo dhaloota kaabaa kibbaa ba'a lixaa gurraacha adii otoo hin jedhiin Kiristoos Yesuus hunduma keenyaaf aarsaa ta'uu isaarraa kan ka'e. Wanti macaaficharra jiru hunduma keenyaaf ergaa tokko tokko keenyaaf yoo qabaate illee hiiki achirra jiru namaatii namatti adda adda hin ta'u. Kanaaf dhaloonni baay'een keenya har'a barnoota keenya hojii keenya fiigaa jirra. Giloobaalaayizeeshinii duukaa fiigaa jirra. Waldaan kiristaanaa baratti laaftee dadhabdee keessa jirra. Sababni isaa caccabinsa waldaatu baay'ate. Kunis immoo dhalooti baay'een waldaa mataa isaanii banachuurraa kan ka'e. Inni kunis seerri waldaa baratti cabaa jiru keessa jirra. Waldaa wal adabuu wal gorsuun baratti irraanfatame keessa jirra. Sababni isaa namni tokko wal adabuu hin danda'u. Namni baay'een har'a wal adabee yeroo kanatti qalbii diddiirradhu waaqayyoon kadhadhu wanti jedhu badee jira. Kunis immoo keessumaa akkuma beekamu haala amma jirru kana keessatti biyya amma jirru kana keessatti kondiishinii amma jirru kana keessatti haalonni jiran dukkanaa'oo kan fakkaatanidha. Haalonni jiran ifa kan hin fakkaannee fi dhaloota baay'eetti gufuu kan ta'an fakkaatan keessa jirra jechuudha. Kunis immoo dhalooti baay'een breakage waldaan caccabuusaarraa kan ka'e bakka bakkatti waldaan caccabuurraa kan ka'e wangeelatu lallabamaa jira otoo hin taane sabatu gargar caccabe dhalooti baay'een kan isaan rileetiif godhan dubbii waaqayyootti otoo hin taane dubbii namaarra dhaabbatanii rileet wal godhu. Kanaaf namni tokko isa tokko adabuu hin danda'u. Namni baay'een cubbuusaa walitti qabata. Kan hin dhalli baay'een dhaloonni baay'een keenya kan cubbuu keenya madaalu dubbii waaqayyoo irratti otoo hin taane cubbuu namni hojjete irratti madaala. Abaluyyuu kana godheera, abaluyyuu kana godheera jennee baay'een keenya sababa dhalootatti qabna. Bara dubbichi bara Addaamiif Ewwaan fakkaata. Abaluutu akkas na godhe, abaluutu akkas na godhe, eenyuyyuu jira, eenyuyyuu jira kan jennudha. Kanaaf namatti gaafa jennu waldaa kiristaanaa keessatti sababa dhiyeessuu dandeenya. Fuula Kiristoos garuu sababa dhiyeessuun hin dandeenyu. Abaluutu akkas na godhe yookiin abaluutu akkas na godhe yookiin abaluyyuu akkas godhee jira jechuu hin dandeenyu. Kanaaf istaandardii beezikiin kan ittiin of madaallu dubbii macaafa qulqulluu ta'uu qaba malee namaan of madaaluu hin qabnu. Cubbuun bara ammaa kana keessa cubbuu ta'uu dhiisuunsaa baratti wallaalame hiikisaa ta'e keessa jira. Waan hundumtuu baratti qulqullummaa fakkaatu garuu waan hundumtuu bara cubbuu ta'e keessa jirra. Waan hundumtuu qulqullummaa fakkaata garuu maajoriitiin isaa bara cubbuu ta'e keessa jirra. Sababni isaa cubbuuf qulqullummaatu gargar ba'uu dide adda baafachuu hin dandeenye. Sababni isaa dhalooti baay'een hundumtuu wanta tokko piraaktis goona. Kanaaf naannoo tokkotti nyaata tokkotu nyaatama yoo ta'e nyaatuma sanatu nyaata bareedaa ta'a. Kanaaf dhaloota keessatti baratti har'a cubbuun keessa jirru kana keessatti cubbuun baratti dhugaa fakkaatu cubbuun baratti qulqullummaa fakkaatu keessa jirra. Kanaaf barumsi barsiifamu raajiin barsiifamus baay'een isaanii ceetanii tarkaanfataa hojii kanatu jira. Dhaloonni baay'een garuu hin ceene inni guddaansaa ce'uun bareedaadha. Kanaaf nama hatee dhufe inni ceetanii tarkaanfatta si wajjinan jira jennaan namni inni hatee dhufu hojii hannasaa itti fufa. Sababni isaa akka waaqayyo karaa hannasaa isa eebbisu isatti fakkaata inni soba isaatti fufa. Sababni isaa ani si wajjinan jira jedhee waan lallabamuufidha. Kanaaf bara ammaa kana keessa waldaan kiristaanaa waa'ee bardhumaa waa'ee Kiristoos dhufaatii Kiristoosiif waa'ee jireenya bara baraa lallabdu hin jiru. Kiristoos Yesuus lafarra gaafa deeme guyyaa tokko siin sooromsa qabeenya siin laadha warra Roomaa jalaa garbummaa jalaa siin hin baasa jedhe toon taane inni guddaan garbummaa cubbuu bara baraaf du'a bara baraa jalaan siin baasa jedhe. Kanaaf Kiristoos Yesuus qabeenya kee jireenya kee dhiisii na duukaa bu'i ana wajjin jireenya bara baraa qabaatta jedhe malee gamoo bitatta konkolaataa bitatta jedhee takkaa hin beeku. Kana jechuun Kiristoos Yesuus gamoo konkolaataan nama eebbisu jechuu miti. Intenshinii waaqayyoo samiirraa nuun mul'ate ni jalqabaa waa'ee lubbuu keenyaafidha. Kanaaf waa'ee jireenya bara baraatiidha. Kiristoos Yesuus samiirraa kan inni mul'ate primarily to expand his kingdom. Waa'ee lubbuun dhala namaa kamiyyuu akka hin banneef malee
qabeenya jallinaan iyyuu karaa xibaaraatiin iyyuu qabeenya argachuun hin danda'ama. Kun aniiziitiingidha. Namni dafqee hojjete iyyuu qabeenya argachuu danda'a. Kan qabeenya caalu takkaa hin argamne, sharafaan hin argamne, namni namaaf hin laanne lubbuu tokkittiidha. Dhalli namaa garuu baay'eensaa lubbuu tokkitti akka qabu irraanfateedha. Lubbuun iskoortaa hin qabdu, duunaan gaaraajii hin qabdu. Lubbuun akka killee takkaa lafa bu'ee cabeeti. Kanaaf dhaloonni kun waa'ee lubbuu isaaf of eeggachuu otoo qabu dhaloonni baay'een garuu of eeggachaa hin jiru. Kanaaf lallabamu taargeetii kan godhate waa'ee mootummaa waaqayyoo waa'ee jireenya bara baraatoo hin taane waa'ee lafarraa erziliitiingidha. Inni kun rakkinan qabu waa'ee lafarraas waaqayyoo nama eebbisa garuu jalqaba piraayimerlii kan ta'uu qabu waa'ee jireenya bara baraati jechuudha. Kanaaf waldaan kiristaanaa baay'een keenya haala wallaalle keessa jirra. Dhalooti baay'een bara boolla keessa dhaabbatee dhaloota gara boollaatti waamu. Dhaloota oolchuuf lafi ani dhaabbadhe murteessaadha. Ani lallaba kootiin dhalooti baay'een hin kufamoo hin fayyalaati. Meebii wanta ani dubbadhu kanaa dhalooti kufaachuu danda'a. Dhaloonni baay'een dadhabuu danda'a. Kanaaf lafi ani dhaabbadhee dhaloota waamu jireenya ani jiraadhu kun baay'ee murteessaadha. Baratti fakkeenyummaa dhiba keessa arra dhaloota keessaa fakkeenyummaatu nu barbaachisa. Sababni isaa dhaloota kana meentar gaayid kan godhudha. Waaqayyoo dhaloota nurraaf nu barbaada. Garuu giloobaalaayizeeshin duukaa namoonni meentar gaayid godhan baratti dhibaman keessa jirra. Kanaaf lafi ani dhaabbadhe murteessaadha. Lafi inni tajaajilu dhaabbatu murteessaadha. Lafi abboonni keenya dhaabbatan murteessaadha. Sababni isaa boolla keessa dhaabbadhee dhaloota gara kootti waama taanaan dhaloota kana gara boollaatti fixaan jira jechuudha. Kanaaf tabbara Kiristoos Yesuus dhaloota kan inni waame tabbara dhaabbatee gara ofiisaatti of waame. Gara ofiisaatti dhaloota kana waame. Garuu baay'een keenya har'a boolla keessa dhaabbannee dhaloota tabbarrayyuu gara boollaatti gadi kuffisaa jirra. Wal kuffisaa jirra moo wal jabeessaa jirra laati? Maal haalli kam keessa jira? Wal gorsaa jirra moo wal ceephaalaa jirra laati? Dorgommii hafuuraa gaggeessaa jirra moo dorgommii foonii gaggeessaa jira? Ani caalaan keenya mootummaa waaqayyoo keessatti caaluufidha. Fiigaa jirra moo waan lafarraatiin caaluuf fiigaa jirra laati? Kuni murteessaadha. Dorgommii koo fixee Phaawulos kan inni jedhu hojii isatti laatame ergama isaati. Garuu baay'een keenya dhugaa dubbachuuf dorgommiin nuyi keessa jirru annan caalaa waan lafarraatiin natti fakkaata. Tajaajilli koo caalaa, dubbiin koo caalaa. Macaafni qulqulluun garuu Kiristoos Yesuus akkuma dubbatu inni caala jedhu gad of haa deebisu akka daa'immanii akka ijoollee jedhee dubbata. Baay'een keenya gad of deebisnee hojii waaqayyoo hojjechuurra ana caala. Tajaajila koo caala, raajummaa koo caala, lallaba koo caala kan jedhu caala. Namoonni baay'een keenya jajamuu mul'achuu barbaanna. Kanaaf waaqayyo garuu jireenya keenya keessatti wanta madaalamaarra teenyee akka of madaallu barbaada. Inni caalu waaqayyoodha. Nuni gadi jechuu qabna, waaqayyoo ol jechuu qaba. Yoo gadadu fuula isaatti gadaduuf qabne waaqayyoo fuula isaatti oluuf nu qaba. Kanaaf ofiitu beekamna toon taane isa beekame duukaa Kiristoos Yesuus ofiisa of nu beeksisa. Kanaaf har'a eenyutu dhaloota kanaaf fakkeenya ta'a? Eenyutu dhaloota kana gaggeessa? Gaggeessaadha. Mootummaa isa kam, tajaajilaa isa kam, bulchaa isa kam, hangafa kam, abboota kamtu dhaloota kanaaf fakkeenya ta'a? Baratti dhaloonni baay'een, dargaggoonni baay'een keenya self-esteemiirra waan guddanne beekne xumure nutti fakkaata. Garuu baay'een keenya self-esteemiirra geenye toon taane beekumsa xiqqaadhaan maraanne waan xinnoo onlaayinii dubbannurraa dubbifnurraa waan barannu kanarraa waan guutuu nutti fakkaate. Kun garuu self-esteemiirra nu geessisuu hin danda'u. Kan ta'uu qabu garuu abboota keenyarraa macaafa qulqulluuf dubbii waaqayyoorraa barachuutu nurraa eegama. Kanaaf tokkummaan waldaa kiristaanaa eegamuu qaba. Namoonni baay'een lallaba waldaa kiristaanaarraa fagaataniiru. Sababni isaa tokkummaan manca'e namoonni baay'een gara jireenya mataa isaaniitti fiiganii jiru jechuudha. Kanaaf dhaloonni baay'een jireenya akkasii keessatti jireenya mul'atu yookiin hin mul'anne keessatti jirra jechuudha. Bara waliin caalle fakkaannu guddaaf xinnaan hangafiif quxisuun abbaaf ijoolleen bara waliin caalle fakkaatu keessa jirra. Garuu hojiin lallabnu tajaajillu hojiin keenya amantiin keenya hojiin mul'achuu qaba. Raajummaan koo, tajaajilli koo, lallabi koo hundumtuu amantiin mul'achuu qaba. Sababni isaa jireenyi amantiin hojiidhaan hin mul'anne du'aadha jedhamee akkuma barreeffamee jiru. Kanaaf afaaniin jiraachaa hojiin hin jirru yoo ta'e gatii hin qabu. Kanaaf inni guddaan inni lallabus, inni itti lallabamus, inni dhaggeeffatus, inni gorsus jireenyaan jiraachuu qabna jechuudha. Kanaaf osoo ofiin jiraatiin isa kaaniif jiraachuun hin danda'amu. Kanaaf inni guddaan bara ammaa kana keessa
keessa nami baratti nami tokko yoo miilaan deema inni kaan addaa yoo deeme bara ammaa kana keessa inni miilaan deemetu waan wallaalaatti fakkaata. Kanaaf rileetiivii ta'eera addunyaan kun dhugaaf soba jiruuf jireenya adda baafachuu dadhabdeetti. Dhaloonni baay'een kiristoosiif jiraachuurraa kiristaasuun jiraachuun akka waan faarummaa duubatti hafummaa ta'etti yaadaa jira. Macaafa qulqulluu dubbifachuun akka waan duubatti hafummaatti ta'ee jira. Kanaaf adiyaalistik barammaa kana keessa adiyaalistik bara ta'e keessa jirra malee riyaalistikiin baratti bada jira. Keessa jira. Hallumti dhugaan jirullee dhugaan sadhaata yookiin rileetiiviidha malee absoluut riyaalitiin baratti hin jirre jedhamu keessa jira. Xiqqaatu isaa guddatu addunyaarra kan jiru iyyuu zeeri isaan absoluut riyaalitii. Garuu inni guddaan absoluut riyaalitii sana beekuu ulfaata. Dhaloonni yoo ijji isaa baname absoluut riyaalitii beeka malee eenyumaafuyyuu absoluut riyaalitiin hin mul'atu. Absoluut riyaalitiin akka nama kanaa qaqqabannee namatti agarsiisuun hin danda'amu. But still believe that amanii fudhadhu. Amantii fudhattu otoo hin taane dhugaan yoomiyyuu ni jira, kaleessas jira, absoluut otoo hin taane rileetiiv otoo hin taane absoluut riyaalitiin jira jechuudha. Kanaaf daandiin irra deemnu, lafi deemnu, karaan irra deemnu murteessaadha jechuudha. Har'a eessa jirra? Borummoo eessa deemaa jirra? Kaayyoo maalii achiivii gochuuf fiigaa jirra? Inni jedhu daandiin keenya murteessaadha. Har'a Waaqayyo maal nuun jedha? Waldaan kiristaanaa maal nuun jetti? Macaafni qulqulluun maal nuun jedha? Eenyu keenyatu ija keenya banee gurri keenya banee dhaga'aa jirra laati? Kanaaf barammaa kana keessatti barattiin Waaqayyoo dhaloonni baay'een macaafa qulqulluu Waaqayyoo irraa fagaate keessa eessa jirra laati? Sababni isaa macaafni qulqulluun dhaloonni kun beekumsa dhaburraa kan ka'e kufeedha. Kanaaf baay'een keenya har'a kan kufaaf dadhabaa jirru sababa beekumsa dhabneefidha. Kunis immoo beekumsa macaafa qulqulluu hubannaa dubbii Waaqayyoo dhabuun dhaloota baay'eetti kufaatii caaluu fideera. Kanaafi har'a gariin nama dhaggeeffachuurra haala dhaggeeffachuu bara ammaa kana keessa jirra. Sababni isaa gariin har'a raajii sobbaa jibbanii macaafa qulqulluus Waaqayyoonis jibbanii irraa fagaatanii mana isaanii cufatanii laphee isaanii cufatanii ta'anii jiru. Gariin immoo lallaba wangeelaa waldaa jibbanii mana ofii isaanii jireenya hafuura mataa isaanii gaggeeffatu tokkummaan baratti dhibe keessa jira. Gariin immoo macaafa qulqulluu bananii hin beekani waldaa oliif gadi deemanii lakkaa'u raajii sassaabbachaa oolu malee waa'ee dubbii Waaqayyoo maal akka jedhu hin beekani. Gariin immoo waldaa dhaqu macaafa qulqulluus dubbisu garuu dhugaaf soba adda baafachuu hin dandeenye. Isa kamtu dhugaadha, isa kamtu sobadha. Kanaaf kaayyoon isaanii inni guddaan raajii abaruu wayyaa, waldaa kana wayyaa jedhanii dubbatu. Waldaa waliin caaltu, raajiinis waliin caalu. Kan wal caalu garuu dubbichi dhugaa hubachuu keeti. Namni wal caaluudhaan namni fuula Waaqayyootti waliin caalu. Hojii hojjetuun dubbii dubbatuun garuu wal caala. Inni tokko sobuu danda'a, inni tokko dhugaa dubbachuu danda'a. Hafuurris keessa jiru garuu dhugaa sanaaf soba sanaa hubachuu danda'a. Kanaaf waan jiruun ilaaltee madaalta otoo hin taane hafuurri kee eenyummaa namaa sana madaalee adda baasee gingilchee beekuu qaba. Kanaaf dhugaaf sobni eenyu akka ta'e adda baasuu beekuu qabda. Dhugaan beektu taanaan guyyaa guyyaatti nama madaalaa oolta taanaan iddoon taanitti kufta. Sababni isaa ana ilaalaa yookiin eenyuun ilaalaa macaafni qulqulluun nama ilaalaa Phaawulos sana ilaalaa hin jenne kan ilaalamuu qabu garuu isa jireenya bara baraa ta'e Kiristoos Yesuus keessatti miirarii yookiin immoo fuulleen keessatti of ilaallu isa kana ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf inni guddaan jireenya jiraannu kana keessatti baroonni kun baroota dhumaati. Guyyoonni kun guyyoota dhumaati. Dhaloonni baay'een waa'ee amantii, waa'ee macaafa qulqulluu dhaga'urra waa'ee siyaasaa dhaga'uutu barbaada. Waa'ee du'aa dhaga'uu barbaada. Waa'ee ikoonomii dhaga'uu barbaada. Waan taane waa'ee globalizationii dhaga'uu barbaada. Kanaaf Waaqayyoon dhaga'urra dhaloonni baay'een haala dhaga'uu barbaada. Oduu dhaga'uu barbaada. Miidiyaa dhaga'uu barbaada. Gariin baay'een isaanii yaaddoo fooniiti. Waa'ee jireenyaa, waa'ee buddeenii, waa'ee hojii, waa'ee soorumaa, waa'ee kana kanaati malee waa'ee jireenya bara baraa namni yaadu hin jiru. Nan du'a jedhee dhaloonni baay'ee yaaddoo guddaa keessa jira. Sababni isaa baroonni kun baratti du'iif gidiraan baay'atu keessa jirra. Garuu dhaloonni kun nan du'ee jireenya bara baraa qaba kan jedhu takka namni yaadu hin jiru. Namoonni yaadan hin jiran jechuu otoo hin taane maajoriitiin keenya yaadaa hin jirru. Waa'ee du'a foonii yaadna malee waa'ee du'a bara baraa namni yaadaa jiru hin jiru. Kanaaf kan yaadamuu qabu garuu du'a fooniif rakkina hin qabu. Inni kun noormaaliidha. Inni kun dhaabbataadha takkaan jijjiiramu. Garuu kan yaaddoonuu ta'u du'a bara baraa duudha. Kanaaf iji keenya banamee du'a bara baraa akkam duune Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf wangeela dhaga'uu
dhaga'uun keenya laficha dhaga'uu dhiisuun keenya laficha alkeedaamaa yookiin immoo lafa dhiigaa godheera. Cubbuun baay'achuurraa kan ka'e addunyaan kun laaqii taane keessa jirti dhiigi dhangala'uuf barri dhumaa taateen bara dhumaa raawwachaa jira. Garuu dhaloonni baay'een kun waa'ee bara dhumaaf lallaba bara dhumaa dubbii bara dhumaa kan dubbatan garuu namoota muraasadha. Kanaaf dhaloonni baay'een keenya kadhannaan qabnu jilbii keenya kadhatees hin beeku. Kan ta'uu qabu garuu guyyoota hamaa kana keessatti cimanii kadhachuudha. Kanaaf jabaatanii kadhachuudha. We should not be a miracle seeker, rather true seekers. Kanaaf inni guddaan waaqayyoorraa raajii barbaadu gararraatti miraakilii barbaadu gararraatti dhugaa jiru barbaaduutu bareedaadha. Kanaaf haa guddatus haa xiqqaatus waldaan kiristaanaa gaggeessitoonni abbootii maatiin keenya hundinuu hojii kana keessatti ga'ee guddaa qabu. Kanaaf inni jalqabaa ga'een dhalootaa inni jalqabaa amantoonni gara waldaa kiristaanaatti akka dhufan gargaaruudha. Kanaaf globalization kana keessatti taatee kana keessatti araada intarneetii kana keessatti ga'ee waldaa kiristaanaaf ga'ee namoota inni guddaan dhaloonni gara murtootti akka dhufan gargaaruudha. Kunis miidhaa fi bu'aa intarneetii ogummaadhaan barsiisuun dirqamadha. Dhaloota kana leenjisuun dirqamadha. Kanaaf leenjii garaa qopheessuudha. Kunis immoo waldaa keessatti otoo hin taane dargaggoota bakka adda addaatti mana barnootaa keessatti walitti qabama adda addaa irratti walga'ii adda addaa irratti dhaloota miidhaa fi bu'aa intarneetii barsiisuudha. Kun immoo dhaloota volontarii guruupii civic society dabalatee tajaajiltoota dabalatee namoonni maatii dabalatee gaggeessitoonni adda addaa waa'ee miidhaa intarneetii fi teekinooloojii akkasumas immoo proper way of utilization kana dhalootaaf leenjisuun barbaachisaadha. Dhaloota barsiisuun dhaloota hidhachiisuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf har'a leenjii dhalooti dhaga'u yoo xiqqaate illee dhaloonni kun rispoonsibiliitiitiin akka dhaga'an dhalooti kun akka baratan akka hubatan gochuun dirqamadha. Dhaloonni dhaga'u immoo darbee deema waan ta'eef dhaloota kana leenjisuun dirqamadha jechuudha. Lammaffaarratti dubbii waaqayyoo gadi fageenyaan barsiisuudha. Kunis immoo waldaan kiristaanaa amantoota dubbii waaqayyoo hidhachiisuu qabdi. Kanaaf dhaloonni mudhiinsaa hidhata maal ta'e karaatti hin kufu karaatti hin dadhabu. Kanaaf konfiraansiin ceetaanii tarkaanfatan yookiin buusiittiin sassaabatan yookiin galiittiin sassaabbatan ta'uu gararraa konfiraansiittiin dhalooti waa hidhatan dhugaa tokko beekan dubbii waaqayyoo barsiisan ta'uu qaba. Meebii lallaboonni akkasii kun lallaboota faarummaa yookiin dubattafoo yoo fakkaatan illee dhaloonni garuu keessaa kan oolan ni oolu. Dhaloonni seeccamanii hafan ni hafu. Kanaaf dubbii waaqayyoo hidhachiisuu dhoksaa macaafa qulqulluu hubachiisu dhaloonni kun baricha akkamitti bita dhugaa kana akkamitti beeka dhaloonni kun Kiristoos Yesuusiif akkamitti jiraachuu qaba barri kun bara akkamiiti maal gochuu qaba teekinooloojiin kunis akkamidha isa jedhu dubbii waaqayyoo dhaloota kana nyaachisu dhaloota gowwoomsaa baricha irratti dhaloonni akka dammaqu gochuu dhaloonni hafanii akka jiraatan gochuu dhugaa hubachiisuun dirqama waldaa kiristaanaati. Garuu lallabni irra lallabamaa jiru baay'eensaa contrary to the time barichiif lallabichi kan wal hin fakkaannedha. Kan lallabamuu qabu inni guddaan raajii gararraatti ta'uu kan qabu waa sassaabachuu ikoonoomii gararraatti dhaloota lubbuu dhalootaa gara kiristoositti deebisuudha. Kun immoo dhugaa barsiisuu macaafni qulqulluu maal jedha? Dhaloonni kun dhaloota kana ibidda hin tuqin yoo jette dhalooti kun fiigee ibidda tuqa. Dhaloota kana kanan godhi yoo jette dhalooti kun fiigee ibidda kana tuquu barbaada. Kan ta'uu qabu garuu you have all opportunity, you have all chances, you can do whatever but you are responsible jenneetti agarsiisuu qabna. Ibidda kana tuquu dandeessa rakkinan qabu, gochuu dandeessa rakkinan qabu jechuu dandeenya. Garuu yoo ibidda kana tuqte ni gubatta yoo jenne gubaatii san akkatti dhalooti gubatu sana yoo itti himne dhaloonni sun ibiddan tuqu. Garuu hundi keessan cubbuu hin tuqinaa yoo jettan dhaloonni kun fiigee cubbuutti kufuu danda'a. Ibidda kanan tuqii yoo jette dhaloonni kun fiigee ibidda sana tuquu barbaada. Midhaan kana nyaatii yoo jette yookiin sanyii kana nyaatii yoo jette akkuma addaamee waan fiiganii kutanii nyaachuu barbaadu. Kanaaf kana hin hojjetin yoo jette hojjedheen ilaalaa jiru. Dhaloonni baay'een kun dhaloota ittiin puush kan goonu indirectly malee directly ta'uu hin qabu. Kana hin godhin yoo jette gochuu barbaada. Kana raawwatii yoo jette dhaqee tuquu barbaada. Kanaaf tuquu dandeessa gochuu dandeessa garuu duuba isaa wanta dhufu kana jira konsekwensiin isaa kana jennee dhaloota barsiisuu qaba. Ibidda kana tuquu dandeessa garuu inni gubatta jennee akkamitti akka inni gubatu itti himuu qabna. Cubbuu hojjechuu dandeessa garuu rakkina qabu. Siif laatameera waan barbaadde gochuu dandeessa garuu
will die yoo jettee dhalooti kun irraa fagaachuu danda'a. You will die hin jiraattu namni cubbuu hojjetu hin du'a. Waaqayyo irraa bara baraan adda ba'ee jiraata kun immoo gaarummaa hin qabu jennee konsekwensi isaa barsiisuu qabna. Yeroo hundumaa warning itti laachuu yookiin akeekkachiisa itti laachuu gararraa dhugaa jiru gadi cabsinee kana ta'a jennee dhuma isaa kaalkuleetti gochuudha. Kanaaf inni guddaan beezii manaa tolchuu gararraatti mana sana xumurree dhumarratti maal akka inni fakkaatu hojjechuun dirqamadha. Kanaaf lallabuunis immoo jalqaba isaarraa namarraa kaanee dhumarratti dhalli namaa maal ta'a maaltu ta'a cubbuun eessa jira isa kamidha gara kamitti nama geessa dhaloonni kun attamitti ba'ee galuu qaba ogummaan maal nama fayyaddi waaqayyoo jiraachuun maal nama fayyada jennee lafa keenya re'aala bil macaafa qulqulluutiin dhaloota kana hubachiisuun dirqamadha. Inni gara biraa hubannoo dargaggoota akka horatan gochuudha. Kunis dargaggoota bara ammaa kana keessa intarneetii cufaa dhiisaa jechuun hin danda'amu. Waan akka abaarsa wayii dhufe fakkaata. Dhaloota kana akkuma isiniin jedhe intarneetii kana cufaa jechuun hin danda'amu. Har'a addunyaaf intarneetiin akka nama dhiigisaa wal makee keessa jirra. Akka baay'een keenya baay'ee interrelated ta'ee keessa jira. Kanaaf dhaloota kana intarneetiin fayyadamiin jechuun hin danda'amu. Sababni isaa baay'eessaa ittiin jiraata ittiin madda galiiti. Kanaaf intarneetii cufaa dhiisaa jechuun hin danda'amu. Kanaaf intarneetiin barbaachisu addikshinii yookiin immoo araada mataasaa waan qabuuf dhiisaa irraa fagaadhaa jechuun hin danda'amu. Eenyuyyuu anis dhiisuu hin danda'u atis dhiisuu hin dandeessu. Biikoos ittiin hojii hojjenna. Kuni bu'aa waaqayyo nuuf kennedha. Intarneetiin bu'aatti waaqayyo nuuf kenne ittiin kunoo wangeela lallabnu ittiin wal hubachiifnu ittiin wal arginudha. Kanaaf eebba kana garuu akkamitti proper utilization akka fayyadnudha. Iddoon taanetti lafan taanetti yeroo keenya ikoonomii keenya ittiin fixuu hin qabnu. Garuu akkamittiin akka jiraannu akkamittiin akka dhaloonni kun fayyadamuu qaban itti barsiisudha. Kanaaf miidhaa maalii humnaa ol fayyadamu miidhaan isaa maali akkamittiin akka fayyadamuu qabnu. Kanaaf muuxannoo dhalooti kun maal akka paanel diskeshiniitti dhaloonni kun muuxannoo akka wal jijjiiru gochuudha. Dhaloonni kun miidhaan isaa maali wal akka jijjiiru maal na fayyade maalirraa fayyadame weebsaayitii kana maaliifan fayyadama maalirraa fayyadama maal na fayyade nama kan wajjin haasa'uun shaat gochuun maal na fayyade jedhee dhaloonni duuba deebi'ee akka inni rikooginaayis gochuu dhaloota dargaggoota kanatti hojjechuudha. Kanaaf isa giloobaalaayizeeshiniif seexanni yookiin immoo beekumsi fakkaatee kan dhaloota maayindi control godhe mind control ta'uu qabu dhaloonni kun ofiisaa Kiristoos Yesuus keessatti mindiinsa akka qulqullaa'u yookiin sammuunsa akka inni qulqullaa'u gochuudha. Kana brain wash gochuudha jechuudha dhaloota kana. Brain wash akkamitti goonaa dhaloonni kun akka responsibility isaa mataa isaatti ga'een koo maali maaltu narraa eegame ani intarneetii kanarraa maalin fayyadame dhuguma sa'aatiin itti fayyadamu sirriidha yeroon itti fayyadamu sirriidha daqiiqaan itti fayyadamu sirriidha yeroo koo keessatti hammam yeroo koo gubeera ikoonomii koo hammam gubeera kaayyoo koo gamachiif gochuuf na fayyadeera wanta sirriif itti fayyadameera wanta sirriif itti fayyadameera taanaan okay akkamitti fuulduratti karoora akkamittiin itti fayyadama yooma itti fayyadama jennee dhaloonni kun responsibility itti gochuudha. Kanaaf dhaloonni hojii gaariif akka of qopheessuuf inni guddaan dhaloonni kun dubbii macaafa qulqulluu akka inni barsiisuuf akka inni lallabuuf macaafa qulqulluu akka inni qo'atu akka inni dubbisu gochuudha. Kanaaf dhaloota kana gara tekinooloojiitti guddisuu galarraa gara dubbii waaqayyootti guddisuun dirqamadha. Dhalootaaf carraa laachuun dirqamadha. Dhaloonni kun akka responsibility itti laachuun dirqamadha. Dhaloonni kun akka inni wal barsiisu dhaloonni kun dhaloota biraa akka inni barsiisu gochuun dirqamadha. Sababni isaa xiqqaatu namatti responsibility laatta namni sun otoo hin jaalatiin jijjiirama waan ta'eef dhaloonni kun akka waliif kadhatan gochuudha. Dubbii hafuuraa dursa akka waliif godhan gochuudha. Kanaaf priority kan kennuu qabnu dhaloota kana sheeppi gochuudha. Sheeppi maayindi kontirool gochuudha. Inni nu keessaa hafuurri qulqulluun immoo yoo irratti hojjenne dhaloota kana sheeppi maayindi kontirool gochuu danda'a. Kanaaf dhaloota kana sheeppi dhaloota kana bocuun dirqamadha. Biyyi boca hin qabne biyyi dhalooti boca hin qabne karaa tafu. Kanaaf beekumsa hafuuraa beekumsa fooniitiin dhaloota kana sheeppi gochuun nurraa eegama jechuudha. Dhaloota kana barsiisu dhaloota kana hubachiisu dhaloota kana karaatti fiduun dirqama tokko keenyaati jechuudha. Kanaaf barri keessa jiru kun maal fakkaata bu'aansaa miidhaansaa maal akka ta'e hubachiisuudha. Inni arfaffaan soba intarneetii irraa faca'u gadi fageenyaan amantootaa fi namoota dargaggoota barsiisuudha.
Kanaaf har'a intarneetii keessa jiru maajoritiin isaa sobadha. Nama jiruun du'aadha. Du'aadhaan immoo jiraadha. Taatee biyya tokkotti ta'een biyya biraatti ta'edha. Kanaaf dhaloonni baay'een sabiskiraayibii ittiin laayikii fi dislaayikii argachuu yookiin immoo koomentii argachuu kan godhan baay'een isaa sobadha. Intarneetii irra kan inni gaggeeffamu moorzaan a lot of things weebsaayitoonni baay'ee marsarii baay'een isaanii sobadha. Baay'een isaanii firaawudiidha. Dhaloota gowwoomsuu ittiin irraa waa argachuufidha. Kanaaf dhaloonni baay'een kun weebsaayitii kam akka fayyadamu beekuun dirqama jechuudha. Kanaaf dhaloonni baay'een waan barreeffamaa jiru dhugaa nutti fakkaateetti maraachuu hin qabnu. Namoonni baay'een poornoogiraafiiwwan adda addaa ilaalanii haala namni keessa jiru ilaalanii yookiin du'a adda addaa waraana adda addaa ilaalanii ittiin abdii kutatu. Garuu kan ta'uu qabu baay'een isaanii hundumtuu ittiin agarsiisuuf forjidii baay'een isaanii wantoota sooftiweeriitiin baay'een isaa kan hojjetamanidha. Kanaaf qorichoota adda addaatiin sooftiweeriin isaa kan hojjetamanidha. Namoonni jirreen jira nama jiruun jira jedhamee kan ta'u dhugaarraa kan fagaatedha. Isuma kaanillee isaatii dhiiftanii feesbuukii irratti wantoonni barreeffaman baay'een isaanii sobadha. Hundumtuu waan dhaga'e waan arge barreessa. Kanaaf dhugaaf soba adda baasuun ulfaata. Kanaaf dhaloonni kun waan hundumaatti feesbuukiif yookiin intarneetitti of gatee deema otoo hin taaneen dhugaa keessa isaa jiruuf hafuura qulqulluutti of gatee deemuu qaba. Dhaloota kana weebsaayitii marsarii kam akka inni fayyadamuu qabu. Dhaloonni kun gowwoomsaa kan akkamitti akka inni bituu danda'u beekuun dirqama jechuudha. Kanaaf gowwoomsaan kun immoo kan ittiin bitamu dhugaa macaafa qulqulluu irraa hubachuudha. Kanaaf kaayyoon keenya wanta feesbuukii irratti barreeffame qorree ilaalu otoo hin taane isa macaafa qulqulluu irratti jiru qorree ilaaluudha. Kanaaf addunyaa sobaa kana keessa dhugaa adda baafachuun dirqamadha. Kanaaf gingilchaa keenya yookiin seecaatu keenya qabannee seeca'uun dirqamadha. Dhugaa soba isa kamtu dhugaa isa kamtu sobadha. Eessarraan fayyadamuu qaba eessarraa dubbisuun qaba. Qorannoo koof kamtu na fayyada. Dhugaa tokko baruuf kamtu na fayyada jechuun dirqamadha. Kanaaf weebsaayitiin kun dhugaadha jedhamus hin jiru. Addunyaan dhugaadha jedhamu hin jiru. Dhugaan tokkichaaf tokkichaadha innis iyyuu macaafa qulqulluu dubbii waaqayyoo dhugaadha. Innan dubbadhu kun soba qabaachuu danda'a. Inni eksiin dubbatu soba qabaachuu danda'a. Dhugaan lafarraa tokkoyyuu eenyuyyuu bira hin jiru. Dhugaan hafuura qulqulluu duwwaadha. Namni keenya otoon jaalatiin dogoggoruu dandeenya. Kana jechuun nutu dhugaa miti jechuu otoo hin taane ijoolleen waaqayyoo dhugaa dubbatu aga danda'an garuu namni waan dhagaye irraa dubbachuu danda'a, dogoggoruu danda'a, irraa kaachuu danda'a, muudaa qabaachuu danda'a. Kanaaf inni guddaan waa'ee muudaa namaatiif dogoggorri jiraachuu danda'a. Kan ta'uu qabu garuu isa hundumaatti dhugaa ta'e macaafa qulqulluu beekuudha. Kanaaf akka weebsaayitiitti immoo rileetiivili weebsaayitoonni sirrii ta'an xiqqaatu guddatu yaada sirrii qabaatan irraa barannu hedduutu jira. Kanaaf wantoota kan akkamitti irraa fayyadamuu akka dandeenyu beekuun keenya dirqamadha jechuudha. Kanaaf dhaloonni guddaan xiqqaa guddaan dhaloota kana barsiisuun dirqamadha jechuudha. Akka waliigalaatti addunyaan kun uumama dhala namaarraa eegaltee jijjiirama barootaa lakkooftee jirti. Kuniif dhalli namaa waggoota 10,000 hin caalle keessatti baroota doofummaa adda addaa dakkummaa modernizationii post modernizationii keessatti jijjiiramoota hedduu dabarseera. Dhalli namaa haala adda addaatiin guddina adda addaa dabarsee har'a gaheera. Kana jechuun dhaloonni kakkumufaa duubatti hafoo jechuu otoo hin taane dhaloonni kunis baay'een isaanii qaroomoo gamoowwan adda addaa ijaaraa kan turanii fi barreeffamoota adda addaa keessatti gahee guddaa kan qaban ni beektu. Warreen akka Mesopotaamiyaa keessa jiran, warreen akka Queen Formii keessa jiran, dhaloonni macaafa qulqulluurraa keessa jiran, warreen Baabiloon keessa jiraachaa turan qaroomawwan hedduutu jira ture. Dhaloonni bara sanas qaroomaadha, dhaloonni bara ammaas qaroomaadha. Haa xiqqaatu iyyuu haa guddatu iyyuu garuu qaroominni addunyaa yeroo ammaa kana keessa akkuma macaafni qulqulluu dubbatu beekumsis dabalaa adeemaa bara dhumaa irratti beekumsatu dabalaa jedha waan ta'eef bara ammaa kana keessa bara kam caalaayyuu beekumsi dhala nama guddateera. Saayintistoonni qorattoonni harka 90 oliin guddataniiru. Addunyaan guddina ariifachiisaa keessa jirti. Karaa foonii karaa beekumsa lafarraatiin addunyaan beekumsa guddaa keessa jirti. Karaa hafuuraa garuu wanti ta'aa jiru faallaa kanaa jira. Wangeelli lallabamuuf dhugaa ba'amu harka hedduutiin gad xiqqaateera. Waldaan kiristaanaa baay'een keenya waan argamu wajjin fiigaa jirra. Kanaaf wanti ta'uu qabu baricha bituuf ogummaa qabaachuun dirqamadha. Har'a bara beekumsaaf teekinooloojiif giloobaalashiniiti. Bara gaarii dimookiraasii bara jireenyi fooyyee fakkaatu keessa bara bilisummaa fakkaatu keessa jirra. Ni fakkaata malee garuu keessi isaa
dhoqqee qoree qabudha. Baay'een isaa gaarummaa fakkaata irra fiigna garuu akka qoraattii nama waraana. Barichi bara gaarii fakkaata garuu bara gaarii miti. Bara walqixxaataa fakkaata garuu bara gaarii miti. Bara dhukkuboonni itti baay'atan, bara hamminni baay'atu, bara du'i itti baay'atu keessa jirra. Kanaaf inni guddaan dhoksaa barichaa beekuun dirqamadha. Kanaaf wanti ta'uu qabu addunyaan kun dhaloota hojii adda addaa nu buuseera. Intarneetiin hojii salphiseera. Dhaloota walitti fideera bu'aa isaati. Kanaaf isa nuuf ta'e Waaqayyoon galateeffanna. Namoota karaa isaanii kalaqameefis Waaqayyoon galateeffanna. Kennaa isaafis Waaqayyoon galateeffanna. Garuu nun immoo akkamitti bu'aa teknoolojii kanaaf faayidaa kana akkamittiin akka itti fayyadamu beekuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf bara hamaa kanatti inni guddaan jireenya keenya sheeppi gochuun dirqamadha. Waan nu barbaachisu waan nu barbaachisne lafa deemnuuf eessa akka deemnu beekuun keenya dirqamadha. Kanaaf waan hundumaa gurgurree ogummaa bituu qabna. Ogummaan immoo qarshiidhaan hin bitamtu. Kanaaf kan nuti waan hundumaa keenya gannee warqee meetii keenya gannee kan nuti sarchii gochuu qabnu ogummaa ta'uu qaba. Ogummaan immoo beekumsaan hin argamu. Qajeelummaan baay'ee baratanii hin argamu. Ogummaaf qajeelummaan kan argamu Waaqayyo irraa duwwaadha. Kanaaf namni waan baay'ee barateef ogeessan ta'u, namni waan baay'ee barateef garuu beekaa ta'uu danda'a. Namni digirii maastarsii PhD saayintistii yoo ta'e beekumsa qabaachuu danda'a. Garuu ogummaa qabaachuu dhiisuu danda'a. Ogummaan kan Waaqayyooti. Kan addunyaaf jiraachisu garuu beekumsa otoo hin taane ogummaadha. Waaqayyo bara jiraannu keessatti ogummaa nutti hin hir'isiin. Beekumsi rakkina qabu inni lafarraa evaaporeet ta'ee bada. Inni kaleessa beekaan boruu isa keessa hin jiru. Inni guddaan inni caalu garuu isa caalu beekuudha. Kanaaf waan hundumaa gannee kan nuti barbaaduu qabnu ogummaadha. Ogummaa yoo qabaatte baricha bitta. Ogummaa yoo qabaatte guyyicha bitta. Ogummaa yoo qabaatte karaa baatu beekta. Ogummaa yoo baate karaa lixxu beekta. Ogummaa yoo qabaatte inni tokko rafeef hin raftu. Ogummaa yoo qabaatte inni ka'eefis hin kaatu. Ati yerootti kaatu beekta, yerootti galtus beekta, yerootti raftus beekta. Ogummaan karaa mataa isaa qaba. Karaa namni yaanni irra deema. Ogummaan mul'anni wal qabatanii deemu. Isaan ijaan hin mul'atan garuu lafa galma galiinsa isaanii beeku. Sababni isaa ogummaan fi hubannaan akka itti guddannu Waaqayyo nu abbooma waan ta'eef. Kanaaf inni guddaan sarchi gochuu qabnu ogummaa samii irraati. Ogummaa samii yoo qabaanne waan hundumaa gochuu dandeenya. Ogummaa samii yoo qabaanne warra kaaniif fakkeenya ta'uu qaban. Ogummaa samii yoo qabaanne baricha bituu dandeenya. Ogummaa samii yoo qabaanne icciitii addunyaa beekuu dandeenya. Kanaaf wanti nuti barbaachisu bara ammaa kana keessa furtuu samii qabaachuudha. Furtuu samii yoo qabaanne kan barbaanne cufnee banuu dandeenya. Sababni isaa furtuun samii Kiristoos Yesuus irra nutti laatameera. Balbalicha banee kan cufu furtuun irra jira sirra jira. Kanaaf furtuu sana qabattee hin taa'in isa cufamuu qabu cufi isa banamuu qabu bani. Kanaaf dhaloota addunyaa jaanja'aa jiru kana keessatti karaatti agarsiisi. Yoo furtuu qabaatte balbalatti banuu dandeessa. Balballi itti banamu kun immoo isa jireenyaati isa oolchuudha isa karaatti agarsiisudha. Kanaaf dhaloota kana keessatti gara kamitti dhaloota kana sheeppiin godha jechuun dirqamadha. Kanaaf yeroon kun yerootti dubbiin Waaqayyoo barachuuf kadhachuu waliin jiraachuu ta'uu qaba malee bara teknoolojii ta'uu hin qabu. Teknoolojii nurratti moo otoo hin taane Waaqayyo nurratti haamu. Kaayyoon keenya nurratti haamu. Kaayyoon nurratti moos kan foon keenya otoo hin taane isa Waaqayyo nu keessa kaa'e ta'uu qaba. Kanaaf yeroo baricha gowwoomsaa barichaa kana keessaa baanee baricha binnee Kiristoosiif jiraachuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf isana keessaatu mul'achuu qaba. Inni na keessaa immoo isaan of keessa kaa'e otoo hin taane isana keessa kaa'ame mul'isuu qaba. Anatu mul'ata otoo hin taane isana keessaatu mul'achuu qaba. Ani callisee dhaabbachuu qaba. Kan deemu kan ta'uu qabu Waaqayyo mataasaa ta'uu qaba. Ogummaa kootu mul'ata otoo hin taane ogummaa samiitu mul'achuu qaba. Beekumsa koo otoo hin taane beekumsa Waaqayyo narraa mul'achuu qaba. Aniyyuu kan saati qabeenya koo kanan jedhu hin qabu. Atiyyuu kan Waaqayyooti qabeenyi kee hin jiru. Kanaaf ati kan keetti kan lakkooftu jireenya kee hundumaa Waaqayyo keessatti herregi. Yoo Waaqayyo keessatti herregdi achi keessattis bu'aa guddaatu jira. Kanaaf lafa deemtu karaa deemtu irratti kan sirraa mul'achuu qabu Kiristoos Yesuus ta'uu qaba. Ati xinnaadhu inni sirratti haa mul'atu. Lafa tejjette ulfina Waaqayyo mul'isuu qaba. Arrabni kee ulfina Waaqayyo mul'isuu qaba. Ijji kee ulfina Waaqayyo mul'isuu qaba. Bifti kee ulfina Waaqayyo mul'isuu qaba. Kan sirraa dubbifamu qabeenya kee beekumsa kee otoo hin taane hafuura Waaqayyoo haa ta'u. Ifti sirra jiru dhaloota warra kaaniif ifa haa ta'u. Dhalootaaf ka'iitii ibse lafa jirtu dammaqi rafiin barichi guyyaatti rafan miti. Baratti rafan miti. Baroonni kun guyyoota gadheedha lafa jiru dammaqi. Dhaloota barsiisi dhaloota hubachiisi. Dhaloonni gara Kiristoositti akka deemu dhugaa akka beeku godhi. Jijjiiramni inni guddaan jijjiiramadha. Jijjiiramni jalqaba ammoo onarraa jalqaba sirraa jalqaba mana keerraa jalqaba. Maatii kee kan jijjiiruu hin dandeenye addunyaa jijjiiruu hin dandeessu.
Kanaaf ani addunyaa jijjiiruuf jalqabuuf jijjiiruun qaba. Maatii koo jijjiiruun qaba. Ijoollee koo haadha manaa koo jijjiiruun qaba. Atis maatii kee obboloota kee jijjiiruu qabda. Kanaaf inni guddaan ani yoo maatii koo obboloota koo jijjiire ati maatii kee yoo jijjiirte inni tokkos akkas yoo ta'e addunyaa jijjiiruun salphaadha. Addunyaan dorgommii keessa jirti. Karuma foonii akkuma dorgommii keessa jirtu anaaf si immoo karaa hafuuraa dorgomuu qabna. Dhaloonni baay'een baratanii piroofeesara ta'u. Anaaf si garuu Kiristoos Yesuusin barannee piroofeesara taana. Piroofeesara hafuuraa taana. Kanaaf piroofeesara hafuuraa jechuun Kiristoos Yesuusin warra dhaabbatanii falman jechuudha. Piroofeesara hafuuraa ta'uu kun immoo beekumsa hin barbaadu, gireedii hin barbaadu, kutaa hin barbaadu, sadarkaa hin barbaadu. Gara Kiristoos Yesuusin dhugaaf jiraachuudha. Addunyaan waa'ee biyya lafaa waan isheen gootu nuti immoo Kiristoos Yesuusin lafatti dabala. Kiristoos Yesuus ogummaa beektota akkuma lafatti dabale. Nunis immoo isa Kiristoos Yesuus Kiristoosin mormu hundumaa fuuldura dhaabbannee lafatti daballa eegsii goona. Kanaaf immoo yoo kana goone disproof gaafa goonu nuni saayintistoota Kiristoos Yesuusidha jechuudha. Kanaaf wanti Waaqayyoof hin taane nuufis hin ta'u. Wanti Waaqayyo hin jaalanne nuufis hin ta'u. Wanti Waaqayyo jibbu nunis hin jibbina. Kanaaf gartuun keenya gartuu Kiristoos Yesuus sababni isaa dhiiga keenyatu dhiiga Kiristoos Yesuus waan ta'eef. Lafarra gaafa jiraannu jireenya Kiristoos Yesuus jiraanne dabarree jiraachuu qabna. Hojiin hojjete hojjechuu qabna. Akka inni itti barate barachuu qabna. Moodeliin keenya inni sirriin Kiristoos Yesuus mataa isaati. Isarraa barannaa, gasaatti guddannaa, isa beekna. Kanaaf gara mataa sanuu ta'e gara Kiristoos Yesuusitti beekuun dirqama ga'ee tokko keenya jechuudha. Kanaaf hubannaa ogummaatu nu barbaachisa. Waaqayyo bara jiraannu keessatti baricha bituu akka binnu Waaqayyo nu gargaaru. Giloobaalaayizeeshinii nurratti hojjetatu hin taane nuti giloobaalaayizeeshinii irratti hojjechuu qaba. Baricha nurratti hojjetatu hin taane nuti baricha irratti hojjechuu qabna. Dhugaa wangeelaa dhalootatti lallabuu qabna. Gara deemnutti hojii hojjennutti waajjirra jirrutti lafa barnootaa jirru keessatti waa'een Kiristoos booldiilii nurraa mul'achuu qaba. Kanaaf inni si keessa jiru aktiveet ta'uu qaba. Kennaan si keessa jiru aktiveet ta'uu qaba. Of keessatti hin ajjeesin kennaa si keessa jiru of keessatti hin ajjeesin hafuura si keessa jiru of keessatti hin ajjeesin akkuma barumsaan umuriidhaan guddachaa deemtu hafuuraanis guddachaa deemu. Kadhannaan kee guddachaa deemu, lallabni kee guddachaa deemu, faarfannaan kee guddachaa deemu. Kanaaf gara mataa nu ta'etti gara Kiristoositti karaa hundumaa guddanna. Yoo guddanne gara Kiristoositti isa guddaatti dabalamna. Galaa mana keenyaaf haa qopheeffannu. Mana keenyaaf haa qopheeffannu. Yeroon itti ol butamnu hin beekamu, guyyoonni isaas hin beekamu. Kanaaf akka nama daqiiqaa tokkoof sekeendii tokkoo booda ol butamutti qophaa'i. Lafarra garuu akka nama barbaraan jiraatutti qophaa'i. Lafarraafis hojjedhu isa waaqarraafis hojjedhu. Tokko qabattee tokko hin gatiin waan hundumaa jireenya baalaansi ta'e jiraadhu. Waan hundumaa jireenya baalaansi ta'e jiraadhu. Kanaaf isa hafuuraa qabaattee isa foonii hin gatiin. Isa foonii qabaattee isa hafuuraan gatiin. Lafarra gaafa jiraattu inni foonii jiraachuu qaba. Sababni isaa isaanis dorgomuu qabda. Isa samiis immoo karaa hafuuraa dorgomuu qabda. Kanaaf baalaansi laayii 50-50% ta'uu qaba. Asiin yoo guddattee isa kanarratti gatuu hin qabdu. Asiin guddattee isa kanatti guddatu. Kanaaf harki mirga kee isa hafuuraa yoo ta'e harki bita kee isa foonii ta'uu qaba. Isa tokko qabattee tokko hin gatiin karaa hundumaa. Jabaattee Kiristoos keessatti qormaanni jiraachuu danda'a. Rakkinni jiraachuu danda'a. Dhiphachuun jiraachuu danda'a. Beelli dhabaa jiraachuu danda'a. Karaa hafuuraas lolli jiraachuu danda'a. Karaa foonis jiraachuu danda'a. Guyyoonni kun guyyoota gadheedha. Dhaloonni kun dhaloota afuufamaa cubbamoota. Macaafa Ximootiyoos isa lammaffaa boqonnaa 3:1-7 guyyoonni kun guyyoota gadhee barooteen kun namoonni kun hamoota afuufamoota akkas jedhee dubbata. Kanaaf guyyoonni kun guyyoota rakkisoodha. Haalli addunyaan keessa jirtu ikoonomiin siyaasaa addunyaa kun baay'ee rakkisaadha. Wanti dhaga'amu kun rakkisaadha. Baroonni dhumaa kun dirqama raawwatu. Haafu jechuu hin dandeenyu garuu kan nuti itti maxxanne ooluu qabnu jirmi tokko jira. Kanaaf nuni damee isaatii inni jirma ta'e garuu Kiristoositti maxxanuun dirqamadha. Kanaaf damee narratti ija hin godhanne nan cira ni jedhu inni guddaan damee Kiristoos irratti godhachuu duwwaa otoo hin taane maqaa isaatti waamamuu otoo hin taane firii godhachuun sanyii godhachuun dirqamadha. Kanaaf Kiristoos Yesuus irratti cimnee damee keenya jirma keenya isa ta'e akka dameetti itti maxxanne isa duwwaa otoo hin taane ija hafuuraa godhannee akka dabarru Waaqayyo nu haa gargaaru. Yoos damicharraa kan nu kutu takkaa hin jiru. Damicharraa kan nu kutu hin jiru. Ofii keenya cinnee baduu hin qabnu. Ofii keenya cinnee karaatti hafuu hin qabnu. Waaqayyo damee sanyii godhatee jirmichatti qabatee bara baraan jiraatu nu haa godhu.
Ayyaanni Waaqayyo, hafuurri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Bara gaarii, guyyoota gaarii akka qabaattan nan hawwa. Biyya keenyaaf, dhaloota keenyaaf Waaqayyoon haa kadhannu. Torbee 30 booda barnoota keenya asuma irratti xumurreedha. Yoo Waaqayyo jedhe mata duree biraatiin akka walitti deebinutti nagaan naa tura. Hafuurri Waaqayyo, ayyaanni Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Shaaloom, nagaan naa tura. Ameen.